Funyaan kee xiqqoo. Dhugumaadhaan hin dhukkubaa garuu haga heerume waggaa tokko haa guute. Hin dhukkuba hariyyaa fi cufna bira dhala. Maqaan kii mafeera. Namichi beqqala jibbu garan deemaa yoo bolee namichi wiin dhala ammaan ta'e kayaa kimi deeme. Tiqaalanii gad deebi'an wanni warqannaa barreessanii naa kennan. Ani hin kaan hin deebine kayan mallee konso jedhe. Warqannaa barreessanii kayan Arbamichi deemedha. Arbamichi kaan hin deemne ammallee yaabaluma deebi. Waan deebe deemiti namuu waa qabadhuuti. Guyyaa ji'a gammaffaa deebinaan jedhan bitti 22ffaa. Ani hin kaan hin deebine kayan mallee Arbamichi kaan. Hee waaqi kiyya akkanaan na qaxxa'e waan deeme. Arbamichi kaan waan naan jedhan deemi kiniin kan fidiiti. Namuu waa qabadhuuti birriillee qabadhu kootti. Ani hin kaan namuu waa haallee hin qabanne ka'ee cheerchi dhufe. Erga naa dabarsan atiin dhalte garoo sibba. Waan hin kaan garaacha an ammallee jedhu. Gar hin deemin iyyuu hin qabu gar manoo ilme kana man xonqaa yaa gudee koottiti wanni namicha akkana jira wanni namaa kenna waan hedduu namirra ciccira hin dhaltanaan jedhani kaan ijoollee tokko waliin yaa. O yaane namichi kaanii maan jedhu namatti tolche sirra tolche. Wanni hin kaaloo namichi kaan bira deebi narraan fayyu qulqulluu kan osoo jiru hin gaggaba. Hakimiin deema waan dhibinaan jedhanii gif ennaa namni cheerchi dhufe erga naa dabarsanii wanni sun sirra dhabamti dhugumaan narra dhabamtetti ilmi dhiira dhal daa'im kaallee aguna jala deebi ayi waaqi kiyya maan ta'a ammallee maan jedhan xonqaa'ee kaan ammallee deemedha war walii yaani kaan. Innaan lakkan hin deemu an kiristaan ta'etti waaqi hardhallee naan gaatu jedhee boo'etti jilbee dhugumaan waaqi kiyya hardhallee naan gaanni gadda fi gammadan narraa jijjiire ilmu durbana.